Haceekoo waan lafa kanaa silaatu beekta fakkeessuu fi fakkaachuun kan guutamedha. Lafa yeroodhaaf irra jiraannu kanarratti maaf dubbattanaan jedhu akkamittan dubbii dhiisaa maaf gaafattanaan jedhu akkamittan gaafii dhiisaa. Haceekoo sin dhabee dhugaa keetu badee utubaa kootu jigee mana kootu diigame agartuu kootu badee ijoollummaa koon dhabee gaafii ijoollee kee deebisuu dadhabee kanaaf gaaffiidhiin anis deebii dhabee. Kan siniif hin galle tu anaaf galuu didee waan beektan qabdaniifus sobni soba sinitti fidee garaadhaaf jiraachuun onnee keessan miidhee sodaa keessanitu naaf galuu didee. Namni akkamitti of dhokatee miira isaa sobee jiraata dhugaa simachuu dadhabee of miidhee jiruu filata dhugaatu isin jidduu jira of sobuun isin baasu beeka dhugaa acee dhoksuun keessan har'as borus gara fuulduraas inuma isin diiga. Hundi inuma ta'a guyyuma eeggata baay'een biyyee ta'ee biyyee dhuma nyaata kan afaan qabatee taa'u gaaf tokko inuma dubbata hin bubbula malee haceekoo dhugaan kee yoom dhokata. Haceekoo anaaf eenyumtuu qulqulluu miti yeroo darbes dubbadheeraa ammas nan dubbadhaa amma dhugaan saba'utti dubbii koo hin dhiisu. Haceekoo anaaf eenyumtuu qulqulluu miti mootummaan isaa ta'u warri miti mootummaa dhugaa hacee warri beektan nu baasa. Ajjeesaa fi ajjeesisaa isaa seeraaf nuuf dhiyeessa qulqulluu ta'uu keessan nuuf mirkaneessa riphxanii taa'uun keessan nama gumaa ta'uu keessan nuuf ibsa. Haceekoo silaa yoona osoo si taate boolla meeqa qottee muka meeqa baate dhugaa barbaachuudhaaf meeqa kuftee kaate gootummaa namummaa ofitti amanamummaa dhugummaa waa'ee baay'ee nu agarsiistee nu barsiiste. Kan siif kaatu hin jiru haceekoo mammarattee ciistee nuun ibidda saafaa keessatti dhiiste. Bobaalee hin dhaamnu gubannee hin dhumnu si dhabneerra jennee abdii hin kutannu haceekoo nuuf beeki yeroo hunda akkasi jaalannu akkasi kabajnu akkasitti boonnu. Haceekoo anaan na ajjeesuu biyyittiin garuu nagaa hin argattu akkuma naan jettee erga ati dabartee waan ta'aa jirruu fi waan taanee fi waan ta'aa jirru hundi keessan ni beektu. Haceekoo dubbadhee iffitu waan lafa kanaa na dhaggeeffadhu waanuma xiqqoon dabala. Guyyaa silaan dhuftu biyya biraa jirtaa qaamaan sin argadhu fagaattee deemteetta yaadaa fi qalbiin abjuun na waliin jirta. Kan si ajjeesanirra maqaa si balleessuuf micayyoo ergamtuu isaanii bilisa baasuuf waa baay'ee godhanii dhugaa kee dhoksuuf hacee manaa fuutee baate jedhanii basaastota isaaniin dhugaa haguuganii ajandaa hin jirreen olola oofanii warri ofii salphoo si se'anii maqaa kee xureessuuf bu'anii ka'anii. Haceekoo kan baatu ganama kan galtu galgala dhuftaa keen eegaa balbalan ilaalaa garaan na rifata onneen na dhahata mirri sodaa natti nam'ee qaamni na hollata. Bilbilli keen ka'u rukutamee keen dhagahee yeroo na labahu lafatu naan maree amanuun dadhabee ol seenee gadi bahus sagalee keen dhabee ati diriirteerta haceekoo fuulli kee gammachuun guutame riiba keessa jirta jedheen si kaasuuf muddame kaaseen si hammadhee morma keettan marame awwaachuu dadhabdee iyyee si waamullee nagattee deemta jedhee ammallee namanne. Maal jette haceekoo jechi kee ni dhuma wabuu milkuu giiftuu ummata keetiif dhaamsi kee maaluma waan nu dhaamne deeme warri ajjeesistanii fi warri ajjeestan nutti hima waan gootanii fi waan gosistan isinumatu harkaa qaba. Haceekoo boo'ee si deebisu iyyuu si nambisu nutu si ta'e situ nuun miidhame miidhaa midhaan nyaannee miidhamnee muuxannee dhugaa kee baasurraa ukkaamamnee hafne dhugaa sobaan dhuguun dhiigaan dhiquun hacee ajjeesanii boqonnaa argachuun akka hin taane beekaa hibanii jiraachuun. Warri hacee ajjeestanii fi ajjeesistan dhiiga hacee qeerroo fi qarree lolaastan umurii keessan guutuu isin haa hiyyisiisu wal isin haa nyaachisu. Haceekoo qulqulluu taliilaa hin booroftu ati qulqulluu amanamaa hin moofoftu ati muu warra si nyaateef warra gantuuf yartu taa'anii ka'anis gaaddidduu isaanii rifatu. Hin bade naan jedhu kan badan isaanii hin hafe naan jedhu kan hafetu isaanii isaanoo hin jiran dhiiga kee dhuganii si dhoksina jedhanii ofii dhokatanii mul'ata dhugoome ifarraan kaasanii. Naafifi haceekoo wabuu milkuu giiftuu keessattan si argaa ummata kees dabalateetoo
anis nan jiraata abdii si godheetu asumeef as dhihoon haftu boqonnaa dhabdeettu naa koottu aceekoo si keessattan of argaa abdii horadheetu siinan kabajame anaaf eenyummaa koo amman si bira dhufutti si yaada goota koo.